Praise the Lord. Makani gofta Yesu kenna haun fatuti. I really thank God Dise waka galat deebisa for this opportunity. marro carra gari kanatif. The Bible says, Bi waka wan sinu jechu. you who are young, Isan warri kayma be happy when you are young, gammada marro kaymtatani. and let your heart give you joy in the days of your youth. Onnen tan titilleen bar kaymuma kan ke keessatti haa gammad. The Bible says, be happy when you are young. Gammadi marro nam kayma jabata. And now we are rejoicing when we share the word of God with the world. Amnu guddisina gammad yoo garte addunya guutu dubbii waaqa barsiif. Not with the earthly wills or earthly decisions. Murtii waan lafaatiin it ak fedhii lafa gulaani ta'a. Not with the desire of the flesh. Dharra foonillee niti tuninu. But we rejoice in the desire and the will of God. Wanni nu itti gammannu fedhii waaqatii fi dharra garte waaqummaa kanu kee jiruun gammad. That is now we are rejoicing with my brother as we share the word of God with you. Kanaaf gammad keen guddaa dubbii waaqaa isa waliin qoodachuun keen. So let's pray. Mee hin kadhannaa. Almighty Father, we thank you. Amen. We honor you and we glorify you. In the name of Jesus, how I pray that you may use us as your own instrument, and also Jehovah King of all glory, help those people who are hearing the word. As the Bible says, Lord, you are a spirit, and your worshippers must worship in spirit and in truth. As we teach, Lord, how I pray that you may help us so that we may teach and preach Jehovah in spirit, and those people who are hearing, help them so that they may hear in spirit and in truth, and help them to live according to the word that they are going to hear from you, Jehovah. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, we pray, trusting and believing. Amen. Praise the Lord. Waaqayyoon haa ulfaatu. Let's just go direct to the word of the day. Gara dubbii waaqa walii yaana. The word comes from the book of Matthew, Dubbii waaqa kitaaba Mataayoo keessaa dubbifannaa. chapter 5, verse 13. Boqot shanii qajeeltu 13 irratti. I read in Jesus' name, Maqaa Abbo Yesuus Kiristootiin hin dubbifnaa. you are the salt of the earth. Atini sogidda lafaati. But if the salt loses its saltness, Ammoo ishii yoo sogoddii mi'a ufii dhabe how can it be made salty again? akkamiin danda'anii sogiddi tolchan ammallee It is no longer good for anything inni dansoomu homaayyuu hin qabu except to be thrown out and trampled under it. hojjaa ala darbatanii miilan irdeeman malee. Now the Bible says, Dubbii waaqa kan nuti jedhu. you are the salt of the earth. Atiin soodda lafa kanaati. You are the salt of the earth. Atiin soodda lafa kanaati. When it says you are the salt of the earth, Yojjaa atiin soodda lafa kana siin jedhanu it shows how important you are to all the world. wanni kun wanni isin gargaarsiftu hagam akka atiin barbaachisa taat addunyaa guututi. Without salt, Soodda malee any chief chefs or cookers, they cannot cook. nami wodhaabuu beeku halaqaan kamiyyuu nami akkam hojii harkaa midhaafat kamiyyuu hin danda'e sagalee gaarii hin qopheessu. If they cook without food, the food will not be sweet. Nyaati kamiyyuu sogiddi malee yoo qophaa'e hin tolu. So salt makes the food sweet. Sogiddi bee sagalee hin mi'eessa. It makes even the person who eats enjoy. Nami sagalee sun nyaatullee ni hin gammada. But without salt, Ammoo soodda malee sooddi malee food will not become sweet. sagaleen hin mi'aawu mi'a tokko illee And hin qabu. you are the salt of the world. Atiin mata kan keetti sogidda lafa kanaati. Without you, Si malee si malee si nama waaqa malee the world will not become sweet. laftii tunini dansaa hin taatu The si malee. people of the world will not enjoy their life without you. Si malee warri laf kana warri waaqa hin beeknellee hin danda'e jiree laf kana hin gammadu. And the Lord has made you the salt to the world. Amma waaqiyyaa sogidda laf kana guutuu si tolchi. The salt is good. Sooddi dansaa. But if it loses its saltness, Ammoo yoo mi'a isa sooddummaa ofii the dhabe Bible says it is good for nothing. dubbii waaqa sirrii nutti himte dansummaa homaayyuu hin qabu. It is thrown and trampled on it. Gatanittuma miilan gubbaa deemanii. So, Kanaafiyyuu you are the salt. atiin soodda lafaati.
You are the salt. sooddu lafaatati. You are very important to the world. Atiin guddoo barbaachifti lafa But kanaati. if you are not using your opportunity very well to serve the world, Yoo atiin carraa argate cufaa karaa dansaan itti fayyadamtee laf kan tajaajilutti hin jirre. then you are good for nothing. Atilleen dansoomu womaayyuu hin qabdu. You are good for nothing. Atillee womaatu The dansaani. Bible says, Dubbii Waaqaa waan nuun jechuudha. arise, Kaayi shine. ibsii. 14 it says, you are the light of the world. Qajeelli 14 irra wanni nuun jedhu nu ibsee laf kana guututi. The light of the world. Ibsee laf cufa. The king needs light. Hayyuulleen ibsee fedha. President needs light. Abbaan laf bulchu mangistiilleen ibsee barbaada. Because light is very important. Maan jennaani marroo ibseen guddoo barbaachisaa ta'e. Where there is light, darkness will not be there. Fuula ibseen jiru dukkanii danda'e mo'atu. Now you are the light of the world. Amma ati wanni ati beekuu malte akka ibsee addunyaa guutuu taate beekuu malte. The Bible says, arise and shine. Dubbii Waaqaa waan isheen jettu ka'i ibsii. Now you are the salt. Atiin sogidda. The salt is very important. Sogiddii guddoo barbaachisaa. Light is very important. Ibseen guddoo So barbaachisaa. you are the light and you are the salt. You are very important to the world. Atiin sogiddaadha atiin ibseedha addunyaa kana baay'ee barbaachifta. But if you are not using your opportunity to act as a salt and a light for the world, Yoo ammoo atiin odoo sogiddi taatu odoo ibse taatu carraa argatti cufa sirriitti fayyadamtee nama tajaajiluutti hin jirre so you are good for nothing. atiin waan tokkollee hin barbaachiftu dansummaa womaatu hin qabdu. So my brothers and sisters and fathers and mothers in Christ, Obboleeyyan keenya abbootii keenya ka Kristoo keessaa we have to shine for the Lord. nu marroo gooftati ibsuu malle. We have to be a solution maker to the world. Nu addunyaa guutuutiif furmaata ta'uu The malle. title of this teaching is You Are Solution Maker to the World. Wanni har'a nu waliin baranne wanni isiin jettu nu furmaata laf kanaati. Those who are in trouble, they need solution from you. Warri rakkinna akka qabanu furmaata sirraa barbaada. And God has already given you this opportunity to shine to those people who are in the darkness. Abbo waaqilleen carra gaarii asii kenne akka atiin warri dukkan kee jirutti ibsitu. The Bible says Dubbii Waaqaa waan isiin Goliath, a champion of Philistines, Gooliyaadiin gartee nami guddaan nami duulaa ka Filisxeemii he was troubling the people of Israel for 40 days and 40 nights. inni guddoo gumi Israa'elii gaargalchee gartee halkanii fi guyyaa 40 guutuu. But the Bible says Amma dubbii Waaqaa waan even though jettu there was huge men in Israel, odoo warri gugurdaaleen Israa'el kee they jiraatellee did not become a solution maker for Israelites, warri gugurdaan sunini furmaata Israa'elii fiduu hin dandeenye gisa suni. even including the king himself, King Saul. Hayyuulleen ka Israa'elii hayyu Sawuloolleen ka achi jirullee furmaata tolchuu hin dandeenye. When Goliath comes out, Yoo Gooliyaadiin biyyatti ba'u the Bible says all of the Israelites were entering to the house. yoo Gooliyaadiin fuula jiru sun keessa ba'u warri Israa'elii cufa hin baqataa ture. They enter into the tent, that is the house. Warri baqatanii gartee fuula ofii itti dhokatan. But there is one young boy who knew that he was the solution maker. Ammoo nam tokko jire gartee nam diqqaa nam kaa'imaa ka akka nam furmaata ta'uuf beeku. In the book of 1 Samuel 17, Kitaaba Saamu'eelii qaraa boqotu 17 you gubbaatti will find that. nam waan sun hin The argita. Bible says Dubbii Waaqa waan jechuudha. David believed in God Abboo Waaqa and he dhugeeffate became a solution maker for Israelites. inni warri Israa'eliitti furmaata ta'e. He told Goliath, Inni Gooliyaadiin akkan jedhe. today Har- you came against me with sword, javelin, and spear, but I come against you with the word of the living God. Daawit Gooliyaad dur dhaabattee wanni inni isaan jedhe kana
ati waraana kan keetiin dhufta ati wonte keetiin dhufta ati xiyyi kan keetiin na dhufta ammoo anini Waaq Israa'el Waaq lafa gubbaa abdadhe si dhufa I come in the name of the Lord against you. amma ka abbo Waaqatiin sinaadhaa And he struck the champion and he killed him. inni nama duula guddaa jissee ijjees And Israelites were very happy because the champion was won. ay wogumiin Israa'el gisoni suni guddoo gammadde maan jennaa marroo ka guddoo isaan gargalchi jigeef He became a solution maker for Israelites. daawiti gise sun keessatti nam furmaat fidu Israa'elii ta'e Gideon, Gideonini in the book of Judges chapter 6 verse 11, kitaab jallaboota boqojjaa qajeeltu 11 he irratti became a solution maker for his people. inni gise sun keessa gumii fiiti nam furmaata ta'e ture He beat and destroyed all those people who are opposing the Israelites. inni gise sun keessa warri Israa'el ka gargalchee sodaachise inni hadhee dabsate So my brothers and sisters, obboleeyyan kiyya my fathers and mothers in Christ, abbootii keen ka Kristoo keessaa God told him, abboo waaqii akkan jedheen Gideon, Gideon don't say you are small. ani namuuniti nam diqqaete of hin tuffatini Don't say my clan is the weakest. gochititti jalleen diqqoon jedhini I will be with you ansi waliin jira and you will strike them. ati warrallee naataa These Midianites, ati warmi you will midiyaani strike them like a one man. ati war kana akka nam tokko dabsattaa And he did it. inni akkom sun tolchi Praise the living God. abboo waaqii ulfaatu God with his power, abboo waaqii humni isaatiin with his Holy Spirit, inni hafuuri isaatiin with his word, inni jechuufiitiin he has made you inni asi midhaasee a solution maker. yaasi tolchi akka ati nam furmaata taata Arise, mee fula jirtu kai shine ibsi for the Lord. marroo gooftati The power of God humni waaqaa is working in you. si keessan dabreen So hojjeta you are solution maker. ati nam furmaatati But many Christians, kiristaanii adduuni they are not living as a solution maker in this world. gize kan keessatti garte akka nam furmaat qabu jiraachuutu hin jira They have the living word of God in themselves. warri jechi jireennaa cuuf keessaa qabanii They have the spirit of God in themselves. warri jechi jireennaa kan waaqa of keessa qabanu But they are not using. ammoo jechi jireenna sun hojiirra oolchuutti hin jira The Bible says bi waaqa waanet if salt loses its saltness, isi sooddii hojjaa sooddummaa ofii mi'a ofii dhabee it is good for nothing. inni waan tokkollee dansaan itti woman bahu You have power. ati jabeenni qaba The power of the Holy Spirit is working in you. jabeenni hafuur qulqulluu si keessan dabre hojjechuu jira So arise and shine for the Lord. ati namkai ibsi marroo Generations gooftaati are waiting for you. dhalooti hedduun sirraa eegachuu jira The Bible says bi waaqa waan ishine the spirit that we have received hafuuri nu fudhanne is not the spirit of the world, hafuur laf kanaatiniti but it is the spirit who is from God. hafuuri nu fudhanne hafuur gubbaa waan irraa The nu spirit kennamu of God is in you, hafuuri waaqaa si keessa and He will make you to do great things. akka ati waan guddoo tolchitu hafuuri kun si The tolcha Bible says, hafuuri dubbii waaqa waan ishine go, deemaa preach this gospel to all the world. addunyaa cufa deemaa oduu dansa kan namatti himaa One, cast out demons. qaqaraa sheexana nanam keessa baasa Lay your hand on the sick and they will be healed. war fayyaa hin qabne harki hirkaa fayyisa God has given you that power. abboo waaqii jabeenni sun si kenneera You have that power. ati jabeen sun qabda But don't allow the devil to make you busy. amma wanni an siin jedhu sheexanii si sobee akka nam gize hin qabne biizii sin tolchin Make sure you use the privilege of the name of Christ. ati wanni ati beeku malte carraa argatti cufa marroo ulfini waaqatiif marroo iyyeesusitii fi hojiirra oolchi Preach the gospel, wangel kan namaan dhaqqabe and the Holy Spirit will minister to the sick people. hafuuri qulqulluu kun war fayyaa hin taatin illee itti dhaqqaba The Holy Spirit will make even those who are in trouble to become happy and rejoice in Christ. hafuuri waaqa kun gartee war onnoo ofii keessan laaleffachaa qabu warri yaadu ofii keessan illee itti gammad hin qabne itti dhaqqabee gaaffii fi gargar warra keessa war baasee war The gammachiisa Bible says you are like Christ in this world. dubbii waaqa wanni ishiin nuun jettu nu akka yeesoo kiristooti laftan He has keessa made you a solution to the world. inni yaayyuu furmaata laf kana nu tolchee But we are not living like that. ammoo namni hedduun kan dhugeeffate akka sun jiraachuutti hin jirru Today God is telling us this.
ammoo har'a wanni dubbii waaqaa naaf siin jechuu jirtu My children, ilmaan tiyya preach the gospel. oduu wangeelaa kan namaan dhaqqaba Because there is many things that is making the people of the world to perish. maan jennaan waan hedduu jira warri waaq hin beekne ka balleessu jira So this is what I want to tell you. kanaaf wanni asitti meferkaan You are solution maker to the world. ati nan furmaata Arise, shine, for the world is in the dark. kaa'i ibsi addunyaan tun dukkan kee jirti And God has made you the light. God has made you the solution maker. God has made you the salt of the world. Please rise and shine, and God will going to do great things through you. abbo waaqii furmaata si tolche yaa ibsa si tolche yaa sogoddi si tolche akka waaqi si tolchi sun kaa'i ibsi maan jennaani kaa ibsu malee siidha May God bless you. abboon fula jiru si haa eebbisu Make sure you study the Bible. dubbii waaqallee bakka jirtu sirriitti qo'adhu Make sure you pray much akki dansaa fuula abboo waaqallee barbaada and preach the gospel to each and everyone who come to you. namsi hin bahu cufaa carraa argatti keessammee oduu wangeelaa kan itti haasa'u tattaaffii godhu So let's pray. mee hin kadhannaa Just believe that God will going to do great things through you. Believe. dhugeeffadhu akka waaqi waan guddoo deeme siin hojjetu aman waan kana Father, I pray for those people who are hearing this word. I pray that your Holy Spirit may rest upon them in Jesus' name. Amen. May you use them in the name of Jesus. May your word, Jehovah, King of all glory, sharpen them in the name of Jesus. Yes. Thank you for you are going to shake the world through that brother, that sister who are hearing the word in Jesus' name. Yes. As you have told the Jehovah, King of all glory, your servant, Daddy, I am the one who are going to use you. You just go. I pray that you may use them. Use them as your instrument in Jesus' name. Use them to break chains in the name of Jesus. Use them to heal those people who are sick in the name of Jesus. Thank you for you are going to do that. Yes. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, we pray, trusting and believing. Amen. Amen. May God bless you. Shalom. Shalom. be blessed in Jesus name Amen.